Eegali eegali itti fufaa itti fufaa. Wariyaa wadaad naga tuf. بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله ورحمة الله. أنا ما بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. أوف نيتي أرده تفسير سورة شورى إيقالو فجر شورى إيتوني مريتو اتودفنا وأمرهم شورى بينهم بقيت. حاميمي شنفاتي يوغا مجلارة لكوفني حاميمي سدفاتي يوغا مقبارة لكوف. إيغا فسارت أصون سيني وان دبتشو تكو تجرا سورة سورة مكات جزء ديدمي في شنفاتي ترتيب نسي سورة أفرتمي في لما فادا آية نسي شنتمي في سدي جتشا سورة جتشا 860 قبضي قبي أمو 3431 قبضي. الله أعلم أنا جدي مري بكم قوتون رب ما بر بكم سمرتو اسمه بل قبي 3431 قبضي. فصلت شورى إيه قام يقول في رجبة لا بشان الرندن داني بشان ثم يا أوف التجرا أنا جل أتلا جرتي هاي. سورة إسي درات أنت بوته سورة ما فصلت يجو حامي وانكن أكمولي أوليتي وتربو آدو فجج أكمولي أوليتين غافر بوه فصلت بوته شورم بوه زخرف بوه دخان بوه جاثية أحقاف. بسم الله الرحمن الرحيم. جل قبل ما ربي قداتي يو تفسير سيني سورة حآن إيقلتي حاميم سورة حآن إيقلت حاميمي تربنم قرآن آيتكم جها في إبلا ما في صدومي في جها إرزا آياني تمتي إسا حآن أمتو آياتما tokko qofatu jira. Ayata 6236 keessa. Ta ammoo ha'aan eegaltu kunoo ayataan hin beeku laakiin suuraa torbatu jira ka ha'aan eegaltu. Aayanni dhumti ha'aa takkittii suuraa إذا جاء نصر الله والفتح سن فتحي سكتي مثلا قفا دوبا حاميم حاميم حاء في ميم وانت في درب مبيك ايجس يمو عين سين قاف. عين سين قاف. حاميم ما حكمه حكم نساء مال حاميم حاميم حانركبنه. La'uma harkifna. Miim haamiim jenna. Ayin ayin illee waa xiqqoo harkifama. Siin qoof lama waa xiqqoo harkifamte, sadi ammoo dheerata. Ha'aa fi ayiniin waa xiqqoo harkifama. Madduun xabiici illee miti. Maddii qubee isiin hayyoon xahur jechuun mashaan qofa jirti. Qubee mashaan qofa. Qubeen shanan hayyoon xahur jalqabuma quraanaa jirti martuu. Hayyurraa ha'a laalla. Haamiim jechuu kana waa xiqqoo harkifna. Miim harkifna malee. Yaarraa ammoo yaasiin yaa jennee siin qofa harkifna. Hayyoon xahurraa ammoo xooha xoo jenna. Xoosiimiim jenna. Xahur ha'a ammoo xooha ha'a san waa xiqqoo harkifna. Ra ammoo alif laam roo laam harkifnee roo waa xiqqoo goona. Hayyoon xahur qubeen shanan kuni inni waa xiqqoo harkifamaa akkasi beekiyya. Ammoo wanni sanii achi in dheerata. Ayin siin qoof miin bakka hedduu dhufe, haa torbanii dhufe, ayinis bakka lama dhufe, kaafii fi asumatti dhufe. Siin xaasiinii sadeenii fi yaasiinii fi asit dhufe. Qoof bakka lama dhufe. Asii fi qaafumarra dhufe. Duuba ayin siin qoof waan jennuuni وإن يكن ما بعده مشددا فلازم مطول كحاد كذاك كل ساكن تأصلا مخففا يكون أو مثقلا. سنة كشد من قوة براتي سنة سنة أنا ما تدير. ومنه ما يأتي فواتح الصور كأتك أجيلتي هركفتو مدين ديرن بردو يا أبليس كم كجل كبا سورة سي فواتح الصور كجل كبا سورة سي أرقمو. وفي ثمان من حروف أضر إسينو كوبي سديتو دي بقى أكا سديت الردفايا في كم عسل نقص حصرها عرف دايمي لفكاني رتميك أجتشو سنتو ولك أبيا أكيد دامنا لو أكيد دامنا معنى الديبي نسون وانبرون نون دبري دوبا حانكون اللي وانتي ميم اللي وانتي أين يكون اللي وانتي المام وإن أكيكو سين كنس وإن أكيكو قاف كنس وإن أكيكو ربو ربك أمو شن ولدتي شيو ولد بلي فكينا كناجل كأبا سورة مريم كفجرة كاف ها يا عين صاد سنمو شنتو والتدم كنمو آية لما أدانتي أمو حروف المقطعة أما دول اللي سني مجرى أما اللي تسني دبيع جلقب سورة دقدمي في السجل سورة دبا في أفرة سورة دبا في سورة دبا أفرة سورة دقدمي في السجل جلقمني الله أعلم جنة حروف المقطعة نيقلم كن هم حاميم وتربة ألف لام ميم جه ودلت ميك سديد كسيتو أنا في سلكة وشلون ديتم ألف لام راء سورة ميكا يقال إنه قاسيم سدي يقال ولي قالتي سورة دي دمي في سجل قرماتك كيستين دفون نقول يو إليه يرد جين قبي ميكا دفه قبي كأني في أفر قفة دبي قبي كأني في أفرتو دبي حاميم ميم عين سين قاف أسيشن رجعته سجل تأثير رهبت تدبلته لام فاء طاء فاء نون فاء كاف فاء هاء قد فاء راء فاء وان سجل أسير رهبت تدبلته سموته كيسة السيف قدده جت أنا مسيح مويدو كان اللي قبله صح طريقك مع السنة جت كن قبيك أني في أفر صحي طريقك مع السنة جت كان ولك أبي جت كن قبيك أني في أفرن جلك أبا سورة أرقمت سيهم أما سورة دمي في سجل حروف المقطعة إيجادو سيهم يجرى دوبا أنا لما كان. Qubee shanirraa walii qabame kana Rabbuma qofa beeka. Eega sanii yeroo hunda wayitaa waan akkanaa kana dubbatu Qur'aanatti aansu malee hin dhiifne. Yeroo hunda Qur'aanatti aansu. Haga amma dura qaraatan illee ilaali. Qaaf hogguu jedhe wal Qur'aan al-Majiid. Saad hogguu jedhe wal Qur'aan dhikr. Nuu wal qalami. Wamaa yasturuun. Qur'aana baana. Qur'aana malee kan barreessitu baana. Haamiim wal kitaabil mubiin. Haamiim tanziilul kitaabi. Yeroo hunda Qur'aanatti aansa bakkuma hundattuu Qur'aana kanaaf tumsuuf jecha dubbii tana hunda Rabbiin dubbate. Kadhalika yuuxii ilayka. Kadhalika akkuma nabiyyoota ammaan duraatti waxyii goone akkuma sani yuuxii ilayka sillee waxyiin sitti godhamee bari yaa Muhammad. Wa ila alladhiina min qablika warra si duraallee akkasuma waxyiin itti godhamee bari. Eenyurraa? Allaharraa itti godhame. Allahu al-aziizu isa jabaa isan dadhabsiifne nama isa waa nama isa gartee qaalii isaa dide qabee haluu irraa bahuu kan danda'u. Al-hakiimu ogeessa waa hundaa bakka isaaniin malu kaaru. Aywa maleykaa hundayyuu nabiyyoota hundayyuu namni waxyii itti fiduu ture Jibriiluma itti fida. Namni biroo tokkollee nuu itti hin finne. Yoo maleekan biroo takka takka darajaa waan waxyii itti godhamee san keessaa waan takka takka barsiisuuf jecha dhufte malee akka suuraa Faatihaa, Ayatul Kursiyyii, Amana Rasuulu fa'a maleekan biroo dhuftee nabiifu darajaa himteef san yoo ta'e malee. Kan waliigalattuu waxyii itti godhu Jibriiluma jechuudha. Ergama Rabbii gaafatan salawaatu Rabbii wassalaamu alayhi. Nama tokko gaafate sahaaba Rasuula irraa waan jedheen kayfa yaatiika alwaxyu Rabbiin waxyii sitti godhe jedhe atillee waxyii na godhama jette waxyiin kun akkamiin si dhufaa jedhee gaafate. Ergamaan Rabbii waan jedhe salawaatu Rabbii wassalaamu alayhi. Ahyaana yeroo garii yaatii na dhufa bar misla fakkii salsalatil jaras akka sagalee dawwanaa jechuudha. Akka sagalee bilbilaa jechuudha. Qarrrr jettu narra aanaaf bira cufi wahuwa ashadduhu alayya sunnatti jabaataya ka akka sagaleetti sagalee dawwanaa yookaan sagalee bilbilaa wayta ijoollee gadhiisanii mana barumsaatti gadhiisanii san dhawan san ka akkasii sun irra cimaa waxyiina godhamtuu keessa fayamsimu annii eegasii narraa fuudhamaaya dadhabbiin sun jechuu waqad wacaytu kan haffase waan na godhame sana waqad wacaytu maa qaala kan haffatee jiru waan reef narra qara'anii jiru sana waxyaana yeroo garii ammoo ya'tiini ilmalaku Jibriil na dhufa rajula nama fakkaatee na dhufa irra guddaa Dihyatul Kalabii fakkaatee dhufa fayukallimunii duuba na dubbisa fa'aacii ni haffaza waa natti himeeti waan natti hime san qabadha fa'aacii maa yaquulu. قالت عائشة رضي الله عنها عشان نجد فلقد رأيته إرجما ربي أرجيت جرا ينزل عليه الوحي وحي كسرت بوفم في اليوم الشديد البرد. حديث بروكيستي يرو هجيا جت يتشون كنا في اليوم الشديد البرد ويا كان قبنت جبدودا ويا حالا قبناو وحي قبنا كيسك ويا سو قبناو تجرو كانوا بدبرة تاو تجرو وحي تقول ما يدفه فيفصل عنه الراف ماجد اتكالاني برا دبرا يجو وإن جبينه كأد إسالماني لا يتفسد عرقا كيف الراقتي Agarsituu obsiteetii wayitti baata. Isin maan cufne warri wanna harkaa qabu kun? Yaa jam'aa keenya. Yaa ustaadha keessaanii cufaa barra gisee garee banan yoo kasaan cufan malee hin toltu. Namatti himi gaaree. Umu Khaalid hin dhageetu? Hin dhaga'e ustaaz ni cufaa ifama. Iccitii namni haasa'u fa'aa nu takka butti jira cufaa nurraa. Okay. Nama garii kan nuti darsii karaa jennu haasa'utti jira inni dhugaadha. Anuu asii kunoo sheexaan illee hojii qaba hooma asii namatti haasaasa. Anuu intala lamaa nurraa gad hin callifne jechuutti jira. Itti fufaa jee ustaadha. Cufamee amma. Cufee jira itti fufaa. Waxiin akkasiin na dhufaaya. Amma qooda waxii lama dubbate asitti. Qooda waxii lama dubbate. Itti fakkaatee itti dhufuu, nama fakkaatee itti dhufuu, wahiin dhufee akka nabiin akka nama gaggabee ta'ee irra qaraanii biraa dabruu wayita achi qaraatiin irraa geeffamtee inni asii ol jedhee baffatee jechuudha. Tahuu lamaan kana hime. Sadaffaan tama nama wahyiitu godhantu jira. Afraffaan haftee jirti. Suurama kana keessa fiduufuu jira. Anuu insha'a rabbi. Bakka wahyii dubbattu jira. Bakka wahyii dubbattu irratti dubbachuuf jira. Insha Allahu kariim. Lahu maa fi samaawaati maa fi ardi. Rabbumaa fi bar uuma samii torbanii fi dachii torbaniilleen. Uuman hundi kasaati ammallee isatti mootummaatti qaballee. Rabbiin bar huwa inni العلي قلتها العظيم قد دبر أكيد ربيت وهو الكبير المتعال. تكاد السماوات يتفطرن منه، تكاد ندهات السماوات سمين تربا يتفطرن دوه الدهات من فوقهن إسان ألف مالف ونسين أكنت تعطفي وتنشق الأرض وتخر الجبال ودا سمين دهاتوتي دهاتي دچين ببقاقوتي دهاتي gaarrilleen addaan diigamutti dhihaataya. Maaliif jecha? An da'u lirrahmaani walada. Rabbiin Rahmaan ilma qaba jechuu isaaniitiif suuraa Maryam keessatti. Wamaa yanbagii lirrahmaani an yattakhidha walada. Rabbii Rahmaani waan malu ilma godhachuun. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن. تكاد نديهات سمين تربا dhoohutti isaanii olitti waytaa isaan Rabbiin ilma qaba jedhan. Takkaa guddina Rabbirraa samiin tun dhoohu dhiyaatti bar. Walmalaa'ikatu malaa'ikalleen yusabbixuuna bihamdi rabbihim. Rabbii isaanii qulqulleessanii bar. Faaruun itti qindeessanii subhaanallah walhamdulillahi jedhanii wali qindeessuu jechuun akkas. Subhaana fi alhamdu walitti dabalanii. ويستغفرون أرار مكدة لمن في الأرض. ملائكان أكنتي ذكري غدا أولون yeroo takka hararraan baafatan. يسبحون الليل والنهار لا يفترون يا ربي. Ganamaa fi galgalallee guyyaa fi halkanillee yeroo hunda rabbi zakkaran haran baafatanii jedhe. Akkami duuba ree hin dadhabne jennaaniin isaan zikriin isaaniif akka nu hafuura baafatuu kana. Zikrii malee jiraachuu hin danda'an. Nuti ammoo hafuura baafannu malee jiraachuu hin dandeenye. ويستغفرون أرار مكدة لمن في الأرض وردت كيس جروف أرار مكدة بني آدم والرأمنيف. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون الذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما. جاني كدتني على دقاء يا رب إن الله ربي هو إني الغفور أرار ما الرحيم برحمتات. صهيبة سقافة دابيك غفور يتشو قرآن كيستي ميكا فيني، رحيم يتشو قرآن كيستي ميكا فيني. أم خالد إسي ورد إلى اللي سنقافتشو إذا ويتا الرابة هي سنقافت. مخالد الله جتشو ميك ربين قرآن كيستي فيني. أنا إبراهيم ذاكر ورب لو كجرو إسين تفتير تسين اللي تاسيتي من دقتين غفور رحيم ميك الدفي، رحيم ميك الدفي، غفور ميك الدفي، ولينو غفور رحيم ميك الدفي يا مجيو. مخالد تسين دقتين الله جتشو قرآن كيستي ميك الدفي. والذين اتخذوا من دونه والرب قد اتخذت أولياء ولي يوكان جال اللي قدته يوكان جبر ما قدته ربي قد اتوا الله حفظنا عليهم بري أمري موها نساني رب ما بر كيسان تكسو رب ما ونسان جبر وان تكسو بر والرزق تولي وان تكسو تولي نجيب تولي نجيب تولي سرتو تفنج أنا ما ذلك وما أنت عليهم بوكيل وما أنت عليهم بوكيل. والذين اتخذوا من دونه والرب قدتي قدتي أولياء وان جبروا قدتي الله حفظنا عليهم ربي نسان رترقاه جيساني الله ربي حفظنا عليهم جيساني إسان رترقادا برجل بر إساني برسا جزاء إساني بالجبر ثم يجزاه الجزاء الأوفى. وما أنت عليهم بوكيل وما أنت وأنتان يا محمد عليهم إسان سنرتي بوكيل اتقافة ما وهي انتاني بر وجنتي درك أبتن قبط درك أمس الرجل إنما أنت منذر ولكل قوم هاد إما ذكر في سقفة. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا. وكذلك أوحينا إليك قرآنا وكذلك أوحينا إليك أكما نبيوتا من درت وحي قونه يا محمد سلي وحي ستقونه بر قرآنا عربيا لغة عربات كرام قرآن لغة عربات كرام ست وحي قونه بر لتنذر أكاتي دنين تف أكاتي صدا كيفتوف أم القرى هذا قندهن داتنا مكة بان ورا مكة قبطو كنا أكاتين أكما إجبتين أم الدنيا جانين كنا مكة لين أم القرى جانين مالي فنان ربين ويتا دتشي بلسو إجري دتشي مكة راهي هندورة دتشي ويتا دتشي قباكاي غارة جبل أبي قبيسي الأمسني دتشي قباكاي دوبا أمو نمو هقو خلق أتشتين بوفني كشمير التبوسي قرو هاتي تين هواني سعودي عربية دتشي ما كتها مكة جدة تبوتي achi turtee amata 40 booda eegasii inni osoo sii barbaada deemu waliin dhufan jechuudha. وكذلك أكما نبيوتا من دراتي وحي غونسا أوحينا إليك سلي وحي ستغوني بر يا محمد قرآنا عربيا لغة عربات كرام قرآن يجو رب بك جاتمي في سديت الدبة جنة دب النجر قرآن بك جاتمي سديت الدبة إبراهيم نبي الله إبراهيم اللي ربي مكايسا بك جاتمي سديت دبة جنة دبا عربيا قرآن عربيا وهي لغة عربة كان بكميك الرب كاسي والله دراني بيك أما أمو انت قد أمو سورة كانت آنو كيست اسمه مبجرة ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي أتشتها صفنا أتشت اسمي في دوبجرة سورة كانت آنو كيست لتنذر كتدين دين تف أم القرى هذا جند كنا تناف هذا جند هنداتف هذا جند هنداتف أكل دين تف ور مكة كبتو كناف ومن حولها نمنا أنو كنا كبتو هندافو نمنا أنو سي كبتو يجون مشرقي في مغرب كابا كبت بهادياتي والرجل هندا أكل دين تف جتون قرآن تيروسا أتشبوه ورنا أنو سنيد أكبا جتشوف أما الحمد لله قرآني warra dachii gubbaa jiru bahaa fi dhiyaa kaabaa kibba jiru dhiisi jinnoota yoo dhaqqabee jira kan nuti agarre jechuudha. Gaafa lamaan nu qaraanisan suuraa jinnii keessattii fi suuraa ahqaaf gara dhumaatti nu qaraanisan jinnootni quraanii dhaqqabee isaaniilee daawwaan gama isaaniitiin deemutti ittuma fufa hawwiyyaa qiyaamaatti. Kunoo nu daawwaa nu dhaqqabeerraayi sa'a amma jirru kana qara'utti jirra. Watunzira yawma aljamci laa rayba fii osoo isaniitiin dabarre. إرجمان ربي صلوات ربي وسلامه عليه دعوة ويتربي قرآن تبوسه جدي دعوة قدوة قدي حقود بن دعوة قدوة قدي حين تأمن حين تكفر اللي انت كفر دوبا دبين دعوات أو إتي ججبانا نبي أجت دواني قبسم دواني أكم الدين كانت أمس نجأني والمرية حقوق رتأني والمرية نبي أجيس بربادا نبي أجيس رت مرتفتني مرتي دبرسن أما نما حاجة تقول ترجعني ربي النبي إساتين جلابه جاني أبو بكر قفهم بفتة أكستي نبين كين نبي حاجة بوله فو بوله غارة توريسن كيسة إيجاسي أتشي ديم ويتدوب ديمو إفرق قال يا أم القرى يا هذا كندهون دا أتي هذا كندهون دا تبر سكيسة القرآن تبوه فمبر سكيسة دلدي بر أنت تيجي سكيسة جرتي سكيسة ترجمة بر والله إنك لخير والله أتن إرة لخير أرض الله والله أتي الرجال تدك ربي تبر وأحب أرض الله إلى الله أتي الرجال تم تدك ربي تربي برتي ولولا أني نبرت اللي حديث رواية برو نبرت اللي الرجال تم تدك ولولا أني أخرجت منك ما خرجت osoo si keessaa dirqamni na godhee na baasuu baatani awwaa si keessaa hin baafamuu si keessaa hin bahuu jedheen if duuba lallaale rabbiin fuuldurumatti fufi jedheeni akkasitti ittuma fufe inna alladhii farada alayka alqur'aana laradduka ilaa macaad طيب akkasitti. Akkasitti daawaa godhe jechuu nabiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. وتنذر أما اللي أكتدين دنين تفي يوم الجمع قويا ولكبما لا ريب فيه قويا شكين جر قويا قيامة فجدت أكتنا ما همتم يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود وشاهد ومشهود. معنى ما قلت شاي ما جت هدو هم ندبرسنا جت جمعة في عرفة رقا في كرقا رتبان jennee himnee dabarsinee jirra. Wanni dabre darasaa dibdi. Wanni eeganaa sheeka dibdiya. Wanni eeganaan dhufaa yoo kitaabni jedhe sheekatu itti rakkata. Waa dabree dubbiintu yoo jedhe darasaa itti rakkataaya. Duba rabbiin waan jedhe walaw shaa Allah rabbiin osoo fedhe lajacalahum ummatan waaxida. Silaa ilma namaa kana ni godha amantima takka irra kaayaa. Yoo silaa osoo fedhe amantima takka irra kaaya. Takka walumaa galattuu kaafira godha. Takka walumaa galattuu islaama godha. Ammoo hin feene garuu. Walaakin ammoo yudkhilu innaka man yashaa'u abbaa fedhe innaka fi rahmatii amantii isaa ka islaamummaa keessa naqa. Nama qajeelummaan malu qajeelchee amantii islaamaa keessa naqa. Kaan ammoo in jallisa. Jallinnatu isaan malee. والظالمون ظالمتوني ما لهم من ولي ولا نصير. وإساني فنتاني بر أمري موهن إساني اللين نمن إساني تمسلين إنجلوا ويا بري ويا أذان ربي إسان مدد. نبي الله موسى ربي وقفتي كما نبي الله موسى يا ربي خلقك الذي خلقتهم أومن كيكات أوم تكون جعلت منهم فريقا في الجنة قريتك ورجنتها قوتي وفريقا في النار قريتك أمور بالدا قوتي لو ما أدخلتهم كلهم الجنة معلومك أبدا يو إسانهم دا جنة نايتي معلومة سرا بدي يجئن ما تسرى عنك أتموت ما أنتي قدوتنا جئن. فقال ربي نجئ يا موسى جئن ارفع درعك كنت تمي قلت سكفت جئن فرفع قلت سكفته. قال نجئ نبي الله موسى قد رفعت قلت سكفت نجرة أما ربي وان جئن ارفع وجوته ولو مسكفته أما اللي فرفع ولو مسكفته فلم يترك شيئا وان تكلين ديفني. قال يا ربي قد رفعته يا ربي كي ولو مسكفته بر ولو مسكفته جراجد. قال ربي نجئن ارفع أما اللي ولو مسكفته. قال قد رفعته يا رب ولو مسكفته ولو مسكفته إلا ما لا خير فيه ما لا خير فيه وان قرتي خيرين كم كعبة سالا بيجا أبي كعبة سالا فل سودين تاتو كوانا ما قرتي خيرين كم توجي. قال رب اللي نجي كذلك أدخل خلقه أكسما قبروتن كي أوماكي إنك كلهم الجنة مرسانيتو جنتنك إلا ما لا خير فيه وخيري وين كم ملي وخيري ور خيري كم هندا جنتنك وخيري كم كسمت نيساجين أتون تدي جنتو أوساكت سنجنان جدي akkasii jeenan illee mee tokkoon keessan dubrana takkaa dhiirana isin ka dhiiraa dubra hedduu kas jirtu huccuu osaakaddaa osoo isin osaakattanii osoo ooftan isin warra dubraa hoo akkas nabi Allaahi Muusaa rabbiin akkas godhe wanni ati dhandhiise kun waan khayrii hin qabne yaa rabbi kanaa alatti narraa gad hin baasinii anillee warri an maraa jannatan akka warra khayrii hin qabne kan adaabatti gadi buunee jedhe. أم اتخذوا من دونه أولياء أم اتخذوا نقدتني من دونه ربي قدتي أولياء وان جالل قدتني يجون جبرا قدتني وان جبرا قدتني نما جل ديما قدتني فالله رب هو إسته الولي أمر موها دبر وهو يحيي الموتى أمر موهن اسمه برك أمرنا مارك أكب وهو ربيني يحيي نجراكسا الموتى دعاء نجراكسا قويا كافا من سيكي دعاء نجراكسا قويا كافا من سيكي تكاكته دعاء نجراكسا جتون من يي دعاء جراكسا إلمنا ما قل دعاء نجراكسا قبري كيسا قويا كافا من سيكي دعاء نجراكسا قلبي مؤمنة تدوت قلبي نما كدوت ربين أمنتي إسلام ما كان كيس نقول قرآن كان قلبي إساسي سيسون جراكسا du'aan jiraachisa qalbii tana taduut in jiraachisa zikrii ati amma godhuudhaan Yoo qalbiin tun yoo zikrii ati hin godhin hin duuti. Akkuma gartee qurxummiinuu yoo bishaan keessaa baate duuti. وهو على كل شيء قدير رب دندها وهن درته إبراهيم قدير جتشو كان قرآن كيستي ميك رب دبتي جنة دبرسني جرسا سيغا فدنا انت. وما اختلفتم فيه من شيء، وما اختلفتم فيه من شيء وأن تكتيو والأبدن وما تكتيو والأبدن فحكمه إلى الله. كيس ديبيفتن جمع قرآن التنديبئة جمع حديث الرسول التنديبئة. وأن كان ربي مال جدي، وأن كان ربي مال الراجل أين قرآن وأن كان الرمال جدي نبي هو مال جدي حديث الرسول هو مال جدي جدا أكيد بيا قافة سنيف وأن ربنا كان جدوه في نبي جرا نبي جروسن لكنيمي حكم ربي تكيد بيتي. أما نبي اللي نجنو وربي ري كلام لك أمنون هرا نبي كينرتي كنافو لو وان تكت والأمن قرنوا دي بن ويسا قرآن ربي حرام مو حلالا القرآن تندي بنا. إيجاسي حديث الرسولات أكم ربي نجد فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. يو أنت ككيسة واللبدن قام ربي في إرقام إسادي بأيكم قام قرآن في حديثة تندي. ذلكم الله ربي إني إشنت ثابتا سن إسا الله تي الله أمو ربي كيابر وهبر يتجتكن. ذلكم الله ربي إني بر عن حكمي اتدابو تكا حكمي باتدابي أشنج سن إني بر الله بر الله أمو ربي كيابر عليه توكلت وإليه أنيب. عليه توكلت وأنا مفكر ساقبو نكون فهمي ربنا واكد عليه توكلت أنا ستركت رب ما دان ستركت دار جروف جرينكي وأنا قد أكتن دوين إسا وإليه أنيب أنقم سادي بيا جتنا كم عبادة يهندي قمسات إسو ما في قراء إسو ما في كندة إسو ما في سجودة إسو ما في صومنا كان عبد جنوبر كربما تنر أبو ربما إسا أنتو مسلم كربما نتي ما تلين إنجرو ربي كيمالي كنافو عليه توكلت إسا كوانا قدو دندو كان أجيسو كان جراكسو كإلمنا كنو دنيانا كنو فيانا كنو فيانا رافودو أمريتي يكغرغلتو إسا كنافو ستر كدان أمري أنصدات اللي سجلنا باس أمري أمبرباد اللي ستنا أكن تقونا أقول أما سو جمع عبادتي نو كان عبد اللين إسا يو أبليس اللي كان توبة قافد اللين إسا يو صلاة فرس يو صومنس قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا رب المشرق والمغرب. سورة مزمل كيست أيضا أنكر يسنمو سورة ملكي تبارك الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون فاعبده وتوكل عليه. لمان ونني يكون ولم يكن والقبتين عبادة في رب ما يجو ألوهما في ربوبما في ألوهما يجو كنافو أني عليه توكلت أستر كذا أمريتي يهندان كوانا قد إسا وإليه أنيب كما ساجد أني سمع عبدا بر أكهند كيستو فاطر السماوات والأرض رب أما سمي تربني في دكي تربني سمي في دكي كذا خالق السماوات فاطر السماوات بديع السماوات رب السماوات يمسك السماوات غيب السماوات يعلم غيب السماوات والأرض له ما في السماوات وما في الأرض له ملك السماوات والأرض قيوم السماوات والأرض قيوم السماوات والأرض وهو فكات اسمهم التجرة قل لكم مرتي يؤتي ولك أبدي أتكتين اسم الله الأعظم يا بديع السماوات والأرض يا فاطر السماوات والأرض يا خالق السماوات والأرض اللهم يا رب السماوات والأرض يا فاطر السماوات والأرض يا بديع السماوات والأرض يا من يمسك السماوات والأرض يا من يعلم غيب السماوات والأرض يا من له ملك السماوات والأرض يا من له ما في السماوات والأرض اللهم يا من نزل التوراة والفرقان والإنجيل اللهم يا فالق الحب والنوى يا مخرج الحي من الميت اللهم إني أعوذ بك من كل شر صانعيه أنت آخذ بناصيتي اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اللهم أنت ربي ليس كمثلك شيء. آية كان كيف تدفو فجر. ولا لما سنين يكون دعائي ومرت. فاطر السماوات والأرض. وما سمي تربني في دكي تربني في الربين. فاطر وما الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. فارنك ربي سمي تربني في دكي تربني أمي. الحمد لله فاطر السماوات والأرض. فاطر السماوات والأرض رب أوما سمي تربني دكي تربني. جعل لكم رب إسني قديبر من أنفسكم لبوتي سنرى أزواجا جتشوني كندي إسني قديتون واهل إسني قدي جتشون نيتي إسني قد. جعل لكم إسني قد من أنفسكم لبوتي سنرى أزواجا نيتي إسني قديتون فكاتا إسني قد كرما دلايتو. ومن الأنعام قديرا أزواجا كندي قديف وان أمي هندا لما لمان أمي هوريلين كرما دلاكبا إرتلين كرما دلاكبا. Jinnii fi waraabessa immoo tokkichumatti kormaa tokkichumatti dhala. Wanni uumame martuu midhaan illeen baay'inni amma kormaa fi dhalaa qaba. Maaliif? Subhaana alladhii khalaqa al-azwaaja kullahaa mimmaa tunbitu al-ard. Wa min kulli shay'in khalaqnaa zawjayni la'allakum tadhakkaruun. Wa khalaqnaakum azwaaja yaa Rabbiin. Duuba Rabbiin qindii godhee lubbuu teessanirraa jaartii isinii uumuunu ni'imaa tokko akkam fakkeenyaaf jinni niitiin isaa bofa yoo jenne labooban hogguu dhaluu fedhu jawween gariin gostumaan jawwee kun gariin isaa wayitaa jawween itti dabalamu bofuma yookaan jawwee madeetti dhalti. Wayitaa labooban ammoo qilleensa gubbaa gaandiddumaan argachiisu buutii dhalti. Weenni fi wayitaa wanni biroo walitti dabalamtu wayita weenni maddabalamtu weenni maddalata wayita bineensi biroo bineensu maddabalamu sanu maddalata. Weenni fi bineensi tokko hogguu walitti dabalame urunguu dalata. Harree fi harreen hogguu walitti dabalamtu harree maddalata. Fardaa fi farda hogguu walitti dabalamu farduma dalata. Fardaa fi harreen hogguu walitti dabalamtu immoo gaangee dhalata. Duuba isin nama niitiin teessan bareedduu akka teessaniitti ijji bakka isinirraa qabdanii qabdu. Ilkaan bakka isinirraa qabdanii qabdu. Harmas keessan xiqqaatu. Kan isin guddatullee keessanillee harmi xiqqaan isinumatti jira. Harkallee akka tokko jirtan, qeensallee akka tokko jirtan, rifeensallee akkuma tokko jirtan yoo dheereffachuu feetan dheereffattan isinuma dheereffatte malee rifeensi tokko. Miilis bakka takka jira. Bifateeti, shanyiiteeti, wal fakkaattan, waliin haasoftan, waliin taphattan akkana isinii godhuun ni'maa Rabbiiti. Osoo silaa akka reefuu dubbadhe san gosa biroorraa isinii godhe akkam taatan niitiin teessoo amma gosa biroo taate. Amma kan nuti gosa birooti miti shanyiin wal fuudhuyyuu in lagata namni gosa warra sanii fuudha maalii warra sanii fuudha jedha. Osoo duuba jaartiin namtichi kun gosa sanarraa argamee jaartiin waan biroorraa argamte jinnirraa argamte bofarraa argamte akkam taati. Kana Rabbiin ni'maa nu lakkaawwatee waan jedhu. وجعل لكم إسني قد من أنفسكم رب متيسا كان الرأى أزواجا نيتي إسني قد نيتي كنما آدم كان آدم مرة كنا أرقم سيسي cinaacha isaa gara bitaa keessaa ka ol aanu cinaacha tokko keessaa baasee Hawwaa irraa kalaqe. Akkana isinii godhe fakkaataa keessan. Horillee qindii godhee fakkaataa godhe sangaan sangaa loon loon gaalli gaala re'een re'ee fardi farda. Horiin akkasumatti deemaa wal fakkaatan yazra'ukum fiihi rabbiin dachii keessa isin heddummeessaa bar. Dachii keessa isin facaase isin heddummeessaa bar. Horteen banii Aadam kun yookaan argutti jiru kana dachii keessa facaate. Re'een facaate. Wanni bineensa ta'e marti faca'e. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-samii'ul basiir. Laysa kan taane laysa hin taane. Kamithlihi shay'un fakkaatan akka isaa hin taane bar. Yadra'ukum fiihi rabbiin dachii keessatti isin heddummeessa jechuun garaa haadha teessanii keessatti ilmoo xiqqoo taatanii argamtanii eegasii argamtanii fuula fi waa hunda isinii godhee eegasii gabbaatanii guddattanii jaartii fuutanii abbaa keetirraa haftee ilmi kee ati ilma dhaltee ati abbaa jette ilmi keetiin akaakoo jedhan ati aayyoo jette ilmi keetiin akkoo jedhan sanyiin keessan akkasitti deemtee laysa kamithlihi shay'un laysa hin taane kamithlihi shay'un fakkiin akka rabbiin jiru waan takka keessatti illee. Maaliif mee fakkee haa finnu? Wanni rabbi fakkaataa hin jiru wahuwa inni as-samii'u dhagayaa al-basiiru argaa dabar. Maqaa rabbii 20 irraa gugurdaa if dandahaa tokko. Samiici kana, basiirii kana, aliimii kana. Suuraan shuuraa kun dura waa isiniin himinii. Isin tun xiqqoodha. An ishii 53 beeku. Deddeebiin hin 53 ishii xiqqoo tana ammoo fayyaa ajaba ajaba maqaa rabbii hedduu keessa jira ammoo maqaa rabbii hedduutu keessa jira. Amreef Aliyyi qaraanee, Aziim qaraanee, Aziiz qaraanee, Hakiim qaraanee, Ghafuur qaraanee, Rahiim qaraanee, Wakiil qaraanee, Waliyyi qaraanee, Qadiir qaraanee, Faaxir qaraanee, Samiici Basiir qara'utti jirra. Ayatatti aanutti Aliim qara'utti jirra. Maqaa rabbii isii xiqqoo tana hedduuf keessaa qabdi. Silaa Qur'aana keessaa suuraan irra maqaa rabbii qabdu suuraa Al-Baqaraati. Ammoo suuraan akka suuraa hajji hikmaa qabdu hin jirtu Qur'aana keessatti maqaa rabbii hedduu wal jala fidde wal jala laal. Aliimun Haliim, Afuwwun Ghafuur, Latiifun Khabiir, Ghaniyyun Hamiid, Aliyyun Kabiir. Aayannummaa walitti aanu martuu akkasitti dhufa. Suuraa hajjii gara dhumaa san yoo ati ilaalte. Darsiiwwan gara dhuma aanu jechuudha, gara dhuma dhiyaatu jechuudha. Inni tokkoffaadha suuraan hajjii akkas dhufu heddummina qabaatutti immoo Al-Baqara tokkoffaa. Ammoo suuraan tun hajjii gadi yoo asi dhufte suuraan akkana jirtu hin qabdu maqaa rabbii qabdu hin jirtu. Mee waliin nu arguufuu jirra. Kanaafuu duuba maqaan rabbii 20tti of dandahaadha. 20 jalatti martuu deebi'a. 20 san keessaa amma as keessaa meeqa arganne? Lama argannee jirra. Lamaan nu arganne, sadi argannee jirra. Sadeen nu arganne tokko qadiirii reef dabarsine san ayata 9ffaa irratti. Samiici fi basiiriin kun maqaa rabbii gurguddaa. Maaliif namni tokko dandeettii qabaatu malee waa dalaguu hin danda'u. Inni kun dhagahaa argaa ta'uu qaba. Namni hir'uu qabu waa bulchuu hin danda'u. Eegasanii beekaa ta'uu qaba. Ayin itti aannu murteessitee jirti. Afurta jiraami taa walii ilaallamee waan as keessatti dhufu. Wahuwa rabbiini as-samii'u dhagahaa al-basiiru argaa dabar. Eduba. Rabbi fakkaatu hin jiru jenneemi. Rabbiin dhagahaadha argaa yoo jenne Rabbiin gurra qaba jechuu ta'a. Ija qaba jechuu ta'a. Harka qaba miila qaba jechuu ta'a. Hadiisa hedduun nuu fida. Duuba akkam jenna? Dhugaa. Waan inni nuu hime kana nuti diduu hin dandeenyu. Waan nabiin rabbii nuu hime diduu hin dandeenyu. Wanni nu jennu ammoo ni qaba. Laakiin harki sun akkamii gurri sun akkamii isuma qofattu beekaa jenna. Kanaafuu namni rabbi fakkaatu hin jiru fakkaatan rabbi. Nama akkanaatti rabbiin akkana fakkaate jechuu dandeetta? Hin dandeettu. Inni kun akkam yoo siin jedhan waan jettu qul huwa Allahu ahad gabaabsineetuma. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Maqaan rabbii kan nuti himnu kun marti isaatu eessatti deebi'a beektaa? Rabbi jalatti deebi'a. Allaha fi rabbi jalatti deebi'a marti isaatu. Lahu maqaaliidu samaawaati wal ardi. Rabbumaa fi bar. Mootummaan samii torbanii fi dachii torbanii. Dursa kootu. Kootu. Adeem. Asuudhaan dhaabbattee maa deemtee yeroo hunda waa dhagee. Shufi siin jechuutti jiru. Wasa deema amma deemna gara maamatti jiru. Suuraa cubbaatu yeroo hunda cubbu karaa jiru. Wanti asii kun beeltu kuni nuti iyyuu Lamma suuraa dhaabbattee deemin. Nurraa jiru fuulaate. له مقاليد السماوات والأرض. Qabeenyi samii torbanii fi dachii torban keessa jiru martuu ka Rabbiiti. Yabsutu rizqa liman yashaa. Ni bal'isa rizqii tana abbaa fedheef. Wayaqdir abbaa fedhetti illee ni dhiphisa. Suni akka xikmaa keessaa qabutti. Suurama kana keessattuu itti dhufuufuu jirra xikmaa inni keessaa qabu. Ayata 27 irratti itti dhufuufuu jirra suurama kana keessatti. Ayanni rizqiin bal'isa in dhibbisa jettuun quraana keessa bakka 8 dhufte. Mee waliinuu ilaaluu henna ta duraa tanuma qaraane. Yoo torballee taate 8 illee taate. Lahu maqaaliidu samaawaati wal ardi garuu 8 ta'uu oolu. Lahu rabbiini lahu isumaa fi maqaaliidu samaawaati wal ardi. Qabeenyi samii torbanii fi dachii torban keessa jiru martuu kasaati. Yabsutu ni bal'isa arrizqa rizqii tana liman yashaa'u abbaa fedhetti bal'isa. Xikmaa keessaa qaba abbaa duniyaa tana kenneef. Nama homaa akkas mara xikmaa waliin qabne duniyaa argata. Nama aqlii fi ilmii qabu duniyaa hin argan. Tun kennaa rabbiiti. Akkuma uumaa keessatti kaan bareechisu kaan fokkisuu. Wanta uumaa uumu garaa haadhaa keessa jira. Kanan na bareechisi kanattu na fokkisi jedheeni. Wanta kaan dheeressee kaan gabaabsu. Kanan na gabaabsi kanattu na dheeressi jedheeni. Wanta kaan umrii gabaabsu wanta kaan umrii dheeressu wanta kaan qal'isu wanta kaan furdisu wanta kaan beekaa godhu wanta kaan wallaalaa godhu. Xikmaa keessaa qaba inni. Tokkollee nu bira hin jiru yeroo sana. Ammoo duuba abbaa fedhe fedhii isaati. Maqaa rabbii keessaa 20 keessaa takka tam fedhiin isaa qofti dalaguu tana. Fedhiin tokkollee nu hin deemtu. Fedhiin ta isaa qofa. Silaa osoo feene dureessa taana. Osoo feene aalima taana. Silaa feene jayna taana. Sila waan jiru hundaa namni tokko walii qabachuu fedhe. Ammoo rabbiin feene. Silaa osoo feene dhukkubsannee haakiman dhayu. Silaa osoo feene dhiira bichaa horra. Silaa osoo feete akka lubbuun ta'e feete wayitaa garii salaataa bulta. Ammoo laakiin hin taatu. Qara'aa bulta. Silaa takkitti wanni sii himan sii galuu qabu. Hin taatu fedhii isaa bicha deema fedhii teetiin silaa hin duutu dachii gubbaa. Ammoo xikmaa keessaa qaba inni waan kana hundaa. Lahu rabbumaaf maqaaliidu samaawaati wal ardi. Qabeenyi samii torbanii fi dachii torbanii yabsutu ni bal'isa. Rizqii tana liman yashaa'u abbaa fedheef bal'iseef kennaaf. Wayaqdir abbaa fedhetti illee ni dhibbisa. Innahu bikulli shay'in aliim. Waa hundaa beeka. Abbaa bal'innaan malullee itti bal'isuun malillee abbaa ammoo abbaa itti dhibbisuun malillee ni beeka. Akkuma xikmaatti kennaaya. Shara'a lakum min addiin. Ayni kun shiiniin eegalte. Ayni kun shiiniin eegalte. Ayanni shiiniin eegalte quraana keessa 4tu jira. Amma dura qaraanee ta'u. In qaraane moo in qaraane in qaraane in qaraane in qaraane in qaraane akkasitti citte in qaraane. Okkee sammuutii kana keessa barbaade. Suuraa shuuraa keessa jirtu takka. Suuraa Al-Baqaraa keessa jirtu 2 shahru Ramadaana jechuun. Suuraa Al Imraan keessa jirtu shahida Allahu annahu laa. Suuraa Naxli keessa jirtu shaakira li an'ume. Afran kana jira suuraan shiin ayaan shiiniin eegalte quraana keessa. Calawu yoo qabachuu dandeettan isinii eegala. Ayata afran kana qofattu shiiniin eegale. Ayata 6236 ni dhufa qormaata keessatti. Wanni dhufu ayaan shiin eegalte meeqa? Suurawwan isiin keessa jirtullee barreessi. Isinii himee jira. Al-Baqaraa, Shahru, Ramadaana, Al-Imraan, Shahida Allahu, Naxli, Shaakira li an'ume, Suuraa Shuuraa shara'a lakum min addiini ta'an markaa qabnu kana. Shara'a lakum min addiini. Shara'a lakum seera bal'aa isinii godhe bar Rabbiin. Amantii Islaamummaa isinii godhe. Shara'a lakum seera bal'aa isinii godhe min addiini amantii Islaamummaarraa seera isinii godhe bar. Ka isin irra jiraattan jechuudha. Ka isin shari'aa nama tokkotti illee hin hajamne yaa ummata Muhammad. ما وصى به نوحا كما وصى به نوحا يجو أكما نبي الله نوح الأمن أكا وما نوح الأمن يجو ما وصى به نوحا أكلمة إيسايس ما وصى به نوحا وما نوح الأمن نوحي والأمن تقول ربي كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون تقول ربي تيام وان برو تيام نبيون مرتو نسان إرجمانين تقول ربي. شرع لكم من الدين شرع لكم من الدين أمن ترى كرائسين يقول كرائسين الرد يمتنين إبدان ما وصى به نوح وما نوح الآمن إسني الآمن يا وانها روامت نبي الله نوح اللف إسلام ما دامنف نبي الله نوح اللف فقلت ما ربي دامنف. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت كما ربي نجد وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. والذي أوحينا إليك أما اللي ووحي سيدام سيغو ستغوني كان كيست اللي وقلت ما ربي سيدام نبر والذي أوحينا إليك قرآن وحي ستغون والذي يكون قرآن يجو قرآن وحي ستغوني كان كيست اللي ما الأمن وما نبي نوح الأمن سيدام نبر وما وصينا به وما وصينا به وما إسيسا دامن إبراهيم الليف موسى الليف عيسى الليف إسان سدين كنا وان آمن سيف دامن بريام مال دامن وان دامن مال أن أقيموا الدين ولا تفرقوا فيه ولا تتفرقوا فيه أن أقيموا الدين دين كان كجيلاتي كبدا أركان ساقوتا سيرة ساتي تبولا يجور آمنف ولا تتفرقوا فيه تقوم من كبدا أدان إن ببهنا يجون أدان قودمنا يجون لتا ولا تتفرقوا فيه إذا كانت اللي أمنتيك أبتو كيستس أداني ببينا وان سيته فتته وان سينتهين فتتين سير سير ربيتي مرتو سيتاتي تحرام حرام قدي تحلال حلال قد تجو والجلالاتي تقمان وجديما والكلاف في أدان ببه في الرئيسة حقو اسم والجبرستني تقومتن كمتني namni ambaallee waa isin godhuu alallee adawalleen waa isin godhuu hin danda'u. Yoo isin ammoo addaan babbaatan amantiilleen in diigamti. Shayxaanilleen isin heddummaata adawalleen isin herregataa bare. Duuba isaan kana hundaafuu rabbiin isaan kana hundaafuu amantii islaamaa kana dhaameef irraa oliin tokkochummaa isaa dhaameef. Isaan kun martuu diinuma harkaa qaban amantii islaamaati. Sanumarra da'awaa godhan amma asitti qabuun dandeenyu malee Aadam akka inni itti islaama ta'e, Nabi Nuux akka inni itti islaama ta'e, Nabi Ibraahim innuu beekama islaamummaan guddoonu isarra dhufte millata abiikum Ibraahim huwa sammaakum almuslimiin. Bakka qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbil aalamiin. Muusaa akka itti ta'e, Yuusuf akka itti ta'e silaa takka takkaan amma anuu isinii qara'uu danda'a. Haa ta'u sa'atiin teenyas gabaabdu bakki itti qaraanulleen ganaa hafte وأنا من المسلمين بك جت الرتي وأنتم كل كاسو فجر يا ربين بك كثيرا نفدي دوبا إسانكم مرتو إسلام إساني إسلاما تقوشما مربيتي إسان هندنو نما يامن هاتو كران قدتش ولين كبن كراسا كيست أمودكو الدواء كبن فكينا في نبي الله نوح soomana soomni inni soomanu kenna kanaan tokkoma akkati tokko inni baatii hundarraa guyyaa sadi waajibummaan soomana hogguu kana guyyaa 36 soomana jechuu amatarraa. Baatii hundarraa guyyaa 3 soommana. Nuyi walit dhaabnee guyyaa 30 soommanna. Guyyaa 30 soommanna. Guyyaa 6 ammoo Shawwaal itti daballa. 36 ta'e. Waan inni bakka bakkatti addaan fuudhe nu bakka takkatti soommanna. Fakkeenyaaf Nabiyallaahi Muusaa fuudh. Nabiyallaahi Muusan soommana baatima takka soommana innilleen nulleen baati takka soommana. Waan gudditti waliigallee waan keessatti wal dhabnee isin garsiisutti jira. Soommana akka inni soommanu innilleen 36 baatii takka ta'uun isaaf sirrii. Ammoo laakiin akka soommanee nu garaagarummaa ta'e. Nabiyallaahi Muusalleen baatima takka soommane. Gudditti soommanaa wali qabna. Laakiin isaan hiraaban qaban nuti hiraaba qabna. Takkitti mafxiraa san qaban haga saddaan gorre. Nabi Iisa illeen fakkaataa san qaba kitaaba Injiil keessatti. Nabi Ibraahim illeen fakkaataa san qaba. Waan akkas akkasiittu jira. Duuba karaa guddicha irratti walii gallee karaa keessarratti xurree keessarratti addaan jirra. Fakkeenyaaf waan garii isaanitti halaalaa nurratti haraamaattu jira. Waan isaanii haraamaa nuuf halaalaattu jira. Fakkeenyaaf nuti dachii yoo bishaan dhabne ittiin tayooma godhatu, huccuu yoo dhabne bishaan nuu xaharsu, nama yoo inni waa godhe gumaa fudhatu, ajjeeffatu, dhiifama godhuu fi gumaa irraa fudhatu, ajjeeffachuu dhiisuu fi qabna. Fakkeenyaaf Yahudan ajjeesuu malee hin qabdu. Nasaaran hin ajjeeftu gumaa qofa fudhatti. Seeruma Rabbi isaanii kaa'e nuti ammoo ta isaaniitii fi teennallee walitti nu godhe. Gumaa ajjeefachuu, gumaa fudhatuu, dhiisuu fi sadeenuu nuu kenne laal shari'aa isaanii itti jabduu san nuuf fooyyessi. Waan akkas akkas keessattuu wal nu godhe. Fakkeenyaaf zaman Nabi Allah Nuuh waan silaa bineensa ta'e hundaa kan nyaachuu fedhan in nyaatan. Zamana Nabi Allah Ibrahim keessatti waa hedduutu jira waan gaafa Nabi Allah Nuuh haraamaa ka Rabbiin haga tokko halaala godheef. Fakkeenyaaf zaman Nabi Allah Yaaqub namaa gadi sujuud namaa gad godhatta akka amaaree gad godhatu sanitti nurratti hin dhoowwamte. Dubra lama ta obboleeyyanii fuute nurratti hin dhoowwamte. Nabi Allah Yaaqub haati Biniyam haati Yuusufii fi haati ijoollee ta'anii Yahudaa fa'a Laawii fa'a obboleeyyan haadha tokko abbaa tokko dhale haadha lamaan san isiin duutee woombituu hin fuune woombituu godhanii taan hin kennineef wanni yeroo takkittii fuudhu qissaa kana amma durallee xiqqoo yeroo takka isinii fidee jira irraa gabaabsee sababaa obboleessi itti ka'uutiin baqate jedhee abbaan du'aa isii godhe jedhanii sololee ajjeesee fide dura jarjaree fide saba sana irratti baqasantu achi geessee achitti eessuma isaatii tiksee dubra keessaa takka jaalatee ittiin himne jedhee xiqqoo kenna malee guddoon kennu amma torbanaa tiksi jedheeni akkas jedhee isinii odeesse qissaa sana. Teenna keessatti wanni sun hin dhoowwamte. Duuba waan isaan irratti haraamaa ka Rabbiin halaal nuu godhe ammoo hedduutu jira. Fakkeenyaaf bineensa bahara keessa jiru yoo nyaachuu feene maraa ni nyaanna. Ka dachii gubbaa nu dhoowwe malee. Uxilla lakum saydul baxri wa xa'aamuhu mataa'an lakum wa lissayyaara ya Rabbi bineensa bahara keessa jiru ka feetan nyaadha yoo ati xabiyaa keetiif didde malee. Duuba amantii guddittii waan guddittii tokkochummaa Rabbii irratti salaata irratti soomana irratti bani Israa'el salaatuma lama qabdi ganamaa fi galgala qofa salaatti. Shari'aan teenallee yeroo duraa dhufte salaatuma lama qabdi. Eegasiitu suuta suutaan zuhuriin dhufee maghribni dabalamee ishaa'iin dabalame. Ganamaa fi galgalaa subii fi maghribni duraanuu bakka jira. Zuhurii fi maghriba siin jedhe. Subii fi asraa qofa jira. Asraa gara dhiyaatti harkisaniiti wayita aduun dhiyoo hojjetan salaatan. Zuhurii fi maghribaa fi ishaa'ii dabalame. Kanaaf Rabbiin bakka gaditti qabla tuluu'i shamsi wa qabla ghuruubihaa jedheetuma gabaabsa. Suuraa Qaaf keessattuu qaraanee dabarsinee jira. Isaan ammoo ganamaa fi galgala. Tahan. Salaanni isaanii kalama salaatan jedheen nama sii hime sun ganamaa fi galgala salaatan sun jedhe sun raka'aa lamii subitti akka nu salaannuu kanaa miti. Raka'aa afrii amma asii nu salaannu kanaa miti. Yeroo dura asrii lamuma qofa salaatu turan. Eegasii afur taate malee. Zuurillee lamuma salaatu turan. Eegas afur taate malee. Isaan salaanni isaanii ka subii sunuu dheeraa salaata guddaa. Akka taraawiyaa kennaati. Salaanni galgalaa kan salaata sunillee sa'aatii fudhata. Nuti ammoo addaan nu babbaasee godhe. Yoo kenna kana shanan fuunee wal deebifne ka isaatii sanatti qixxaa'uu danda'a. Akkas fooyya'inni akkasii adda addaan gartaa akkas jijjira. Wanni guddoo waliin dhabin hajjii qofa. Hajji Nabiyallah Ibraahimtu lafa kaa'e. Nabiyyoonni martuu ni hajjiti. ولكل أمة جعلنا من سكن هم ناسكوه. ولكل أمة جعلنا من سكن ليذكروا اسم الله. النبي الليني نبي الله يهود يو بيتنا طواف يجد. نبي عيسى أمرا قد يجد واحد نويمة. نبي كين أكسان تقول مرتوبة كتكتي ماتنا أكاتم برو إنجل الجمال ربي وانجل ربي وانجل لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. إسن أمنكم مرتو توراة في إنجيل في قرآن ورك أبات نبيونكم مرتو إسنيف جونة شرعة كرا قد إرى ديمتن إسنيف جونة ولمان كسنك أبدا إسنيف جونة ومنهاجا كرا كيست أدد النمو أدان كبو إسنيف جونة جراج. إرجما ربي اللي وانجل نحن معشر الأنبياء نجمعان نبيوتا أبناء علات الإمام مسانوتية ديننا واحد دين كأن تكو إسلام ما دفنه تكو ما ربي تندف وأمتهم شتى أكاتمت ندبر سنفي أمة ما كأن تدكو الدانجير ملي رب نبيوتا غوغردو شنسي مكاروي نبي نوح نبي إبراهيم نبي موسى نبي عيسى إيفي إليك نبيكين أكسما سورة أحزاب آية سورة أحزاب آية تربرتي وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك نبيك نتك ومن نوح لما إبراهيم سدي موسى نفر عيسى بن مريم نبيوتك كيسا شنان كانتو ورمجيكما جدم شنان كن ورجيكما ورشنان كن مرتو وردر معشر قولك أن دبت نبي الله آدم تدر دبت ملي أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر وقدته واجباته على المشركين مشرك توترتي ما تدعوهم إليه وذات إسان تيام تكون إسان الفاتحة كما ما قلت جارة سنرك إيه بوس يعني تفكر فيها شكاتك إسان مدتها وقلتك كما ربي لما يمتكون إنهم كانوا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ولا يقول ثاني في غنية شو زين جري وتجتين قريبا من ذلك يدبدوا إسانيتك هل كان سنسي أبارا بلني وليس تقول بلن كبر وقدته على مشركين مشرك توتت وألفاته ما تدعوهم إليه وأن أتتيام تكون وألفاته الله يجتبي إليه من يشاء أتي دعوة كبسيس الله ربيني يجتبيني فلته إليه جمسا من يشاء وأبا في الإفلته أبا في الإفلته إرجاء قلته أبا في الإفلته إسلام ما كيسنك ويهدينك أجيلك إليه جمسا من ينيب نما ديبو نما توبته جمسا ديبو ربين جمسا إنه إنك أجيلك إن بك ربي نمك أجيل ما مله إنك أجيلك إستوك أجيل ما مله بر نما أمو جلنا مله نجلس إستو جلنا مله اللهم اهدنا إلى صراطك المستقيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما اللهم ارحمنا بالقرآن واجعل لنا نورا وهدى ورحمة وذكرنا مما نسينا وعلمنا من ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا حجة يا رب العالمين وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله. اقل توفى. وريا. Ustaaz na cufa. بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على.